Yooyya harka fuune nageenni fi araarri Waaqayyoo addee jirtanutti galgala kana isiniif haa ta'u. Maatiin Waaqayyotti dhugeeffattanii Yesus Kiristoos fayyisaa lubbuu keessanii godhattanii fudhattan hundumaaf addee jirtanutti nageenni fi araarri Waaqayyoo isin waliin haa jiraatu. Galgala kana sagalee Waaqayyoo waliin barannaa. Akkuma beekamu sagalee Waaqaa yeroo baay'ee waliin barataa turree jirra. Kanaaf sagalee Waaqayyoo galgala kanallee waliin barannaa. Kutaan dubbii Waaqayyoo galgala kana waliin ilaallu Qorontos isa lammaffaa ergaa waraan Phaawulos gara warra Qorontos barreesse isa lammaffaa boqonnaa isa 2:4 fi lakkoofsa 7 irraa ergaa waraan Phaawulos gara warra Qorontos barreesse isa lammaffaa boqonnaa 4 fi lakkoofsa 7 irraa jecha Waaqayyoon dubbisaa akkas jedha. Ammallee nuti warri waan gatii jadduu akkasii fudhanne kuni akka meeshaa supheeti yookaan akka okkoteeti jedha. Kana eeguuf ammoo humna caaltu teenna adoon teene tawaaqaatii jedha. Meeshaa gatii jabaa yookaan gatii jabeessaa nuti warri fudhanne kuni akka supheeti yookaan akka okkoteeti. Waan dhufuurraa hafuu hin dandeenyu, waan jadduurraa hafuu hin dandeenyu yookaan dadhaboolee jechuu barbaadeera jechuudha kutaan kun. Kanaaf isa dadhabaa kana eeguudhaaf ammoo humna caaltuu humna teenna adoon teene humna eenyuuti jedha? Humna Waaqaati jedha. Warri waan gatii jadduu fudhanne kun, warri ergaa baasaa oduu gammachiisaa fudhanne kun, warri Yesus Kiristoos dhugeeffannee jirru kuni warri Yesus Kiristoos isa mataa nagaa nuu ta'e, isa jiruu ta'e nuu ta'e, isa karaa nuu ta'e kana warri fudhanne kuni humna caaltu humna teenna adoon ta'ini humna Waaqayyooti jedha. Nuti yoo akka suphee teeneyyuu, nuti warra akka okkotee lafa bu'ee hafuu hin dandeenye yoo teeneyyuu, nuti warra humna dadhaboolee yoo teeneyyuu, humna caaltu humna teenna adoon ta'ini isiin nu eeguu dandeettu, isii tana eeguudhaaf humna dadhadduu tana eeguudhaaf humna teenna adoon ta'ini humna Waaqayyooti jedha. Humna Waaqayyooti jedha. Mata duree akkan irratti jettu gubbaatti sagalee Waaqayyoon dubbadha. Namni ayyaana Waaqaatti irkate hin jigu. Dubbii jettu gubbaarra dhaabadhee mata duree jettu gubbaa dhaabadhee sagalee Waaqayyoon dubbadha. Barreessaan ergaa Qorontosii kuni ergamaa Phaawulos akka ta'e seenaan kitaaba kana duuba jiru nutti hima. Barri inni barreesse eega Yesus Kiristoos dhalate as bara 54 haga 56 gidduutti yoo ta'u magaalaa Maqdooniyaa ta'e ergaa tana waraan Phaawulos barreesse jechaadha. Warri inni barreesseefillee warruma Qorontosii kanaaf barreesse. Kaayoo inni ergaa tana barreessuudhaaf Phaawulos isa kakaase tokko, Phaawulos ergamaa akka ta'e warra mormuu fi warra barnoota sobaa barsiisanuuf yookaan sobdoota irraa dhugeeffattoota jabeessanii akka isaa if eeganuuf ergaa tana barreesse jechaadha. Kaayoo inni barreesseef guddaa isa kana. Ergaan as keessa jirtu ammoo nuti nama wanni jedhamnu kuni karaa Yesus Kiristoosiitiin uumama haaraa akka teene mul'isiisaaf barreesse jechaadha. Kanaafi boqonnaa isaa 4 lakkoofsa 7 kanarratti ammallee nuti warri waan gatii jadduu fudhanne kuni jedha. Warra akka supheeti yookaan akka okkoteeti warra hafuu hin danda'u moti jedhee ka'e yoonni ergaa tana barreessu hin agarra jechaadha. Kanaafuu humna teenna diqqoo wamaa wanuu godhuu hin dandeenye tana jadduu tafakkaattu tana yoo dhaggaa jadduu tafakkaattu tana ifi ammoo humna wafii baatee hin dandeenye tana ammoo eegiisaafi humna caaltu humna teenna adoon ta'ini humna Waaqaati jedhee ergaa tana warra Qorontosiif barreessaa jechuudha. Kanaaf asirraa qabxiin gabaadduun nuti ilaallu namni yoo hafuura Waaqaatti irkanne maan ta'a waan jedhu gabaasinee waliin haa laalluuti. Namni hafuura Waaqaatti yoo irkanne waan dhufaa irraa hafuu hin danda'u tokkoffaa irratti. Nama wanni jedhamu kun hafuura Waaqaatti yoo irkatini waan dhufaa irraa balaa dhufuurraa hantuu dhuttu jala womaa waan takkaalle irraa hafuu akka hin dandeenye. Faashinii baraa dhufuurraa barnoota sobaarraa raaga sobaarraa hafuu hin danda'u jecha namni ennaa
hafuura waaqaatti yookaan ayyaana waaqaatti irkatin name waan kanarraa hafuu hin danda'u. Mi'aa biyya lafaarraa hafuu hin danda'u. Biyya lafaa taadha dansaa fakkaattee bor deebitee lubbuu teenya nyaattee gara si'ooliititti dabarsuu dandeettu tana irraa hafuu hin danda'u jechaadha. Lammaffaa irratti waaqi isa waliin hojjetu nama ayyaana waaqaatti irkan. Yeroo baay'ee namni ayyaanni waaqaa walii hojjetu namoota ifi waaqaa gatani akkasumas warra ayyaana qulqulluu irkate malee warra beekumsa mataa ofiitti irkate warra barnoota ofiitti irkate warra qarshii ofiitti irkate warra aangoo ofiitti irkate warra beekumsa mataa ofiitti irkate ayyaanni waaqaa waliin hojjetu. Kanaaf yeroo baay'ee ayyaanni waaqaa namoonni inni walii hojjetu warra waan takka hin beekne ta'uu isaa hin dhaggina. Yeroo baay'ee konfiraasii garaagaraa irratti mana sagadaa keessatti iddoo garaagaraatitti yoo laallu namoota barnoota fagoo hin qabne namoota waan takka beenne warra mataa fi dabarsee hafuura qulqulluutti ifi kenne warra ayyaana waaqaatti irkate waliin waaqa hojjetachaadha. Kanaafuu namni yoo hafuura waaqaatti irkanne maan ta'a waaqi isa waliin hojjetu. Lammaffaa irratti nama gahaa adoon teene nama bitamaa biyya lafaa ta'a jecha. Namni ayyaana waaqaatitti yoo irkatin nama akkamii nama gahaa ta'uu hin danda'u. Kanaafuu nama gahaa gaafa hin taane immoo bitamaa biyya lafaa, bitamaa foonii, bitamaa mataa fi bitamaa beekumsa fiitii fi bitamaa seexanaati jecha nami. Bitamaa seexanaati jecha. Kanaaf beekumsaa fi beekantii fiitti irkachuun waaqa waliin nama waldhabsiisa. Maaniin beekumsaa fi beekantii fiitti irkachuun waaqa waliin nama waldhabsiisa jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni kenna ani barnoota akkasii baradhee jira, an PhD baradhee jira, an porosooferaa, an maastersii qaba, an qarshii guddoo qaba, an dandeettii akkasii qaba. Ani abbaa ebeluu jedhanii na yaamanii abbaa aangooti jedhee mataa ofiitti irkatuurraa kaka'e hafuurri qulqulluu ayyaanni waaqaa isaanirraa fagoo jira jecha. Yeroo baay'ee namoonni akkanaa kun kufaatii hantuu kufan. Sababbii isaa ayyaana waaqaatii waa irkatiniif hin kufani. Maanti kufanii mataa ofiitti irkatanii jechaadha. Kanaafuu namni ayyaana waaqaatti irkate yeroo kamiyyuu hin jigu jechaadha. Obboleessa. As keessa ergaan si dabarsu ayyaana waaqaatiif gati. Ayyaana waaqaatti irkadhe. Karoora qadda. Karoora keetiif immoo ayyaana waaqaa dursi. Barnoota barattuu jirta. Barnoota keeti dursi ayyaana waaqaatti irkadhe. Hujii hojjechuu jirta. Hujii kee dursiiti ayyaana waaqaatti irkadhe. Nama guutuu teeta. Hin milkoota. Hin baata. Adoo eessa geessiin jedhanu yoo ayyaana waaqaatti irkatte yoo waaqa if gatte atiin kuni adoo eessa geettasiin jedhanu adde yaadde san geetteettu namoonni jalii ol silaala gaafa tokko. Kanaaf ayyaana waaqaatti irkadhe jecha. Nama gahaa ta'uu yoo barbaanne tokkoffaa wani nuti godhuu qabnu ayyaana waaqaatti irkachuu qabna. Lammaffaa ammoo waaqa if gatuu qabna. Sadaffaa irratti ammoo akka humnaan dadhabaa teene waaqatti hinne waaqa isa humna nuu ta'u immoo isa if gatuu qabna jechaan. Kanaafuu nama guutuu ta'uu barbaadda teenaan, nama haga dhumaatti jabaatee waaqa waliin jiraatu ta'uu barbaadda teenaan, nama milkaa'e ta'uu barbaadda teenaan, nama humna qabu ta'uu barbaadda teenaan waan gootu sitta himaa dhageetta. Humni ta'e akka humna diqqoo ta'e waaqa himi. Akka beekumsa hin qabne waaqa himi. Akka dandeettii hin qabne waaqa himi. Humni ta waaqaa akka teete mataa keetti himi ifi amansiisi. Ati immoo gaafa sani mataa dhalootaa teeta, mataa biyyaa teeta, mataa namootaa teeta, abbaa biyyaa teeta jechaadha. Kanaaf obboleessa kiyya akkuma kutaa kanarraa dhagarre kanaafi humna teenna diqqoo tana eeguudhaafi humna caalte humna waaqayyooti jedha. Ergamaan Phaawulos seenaa warra Qorontosii kana dubbatu jecha. Kanaafuu bara hadhaa kanallee yeroo laalle namooti baay'ee adoo namoonni baratan mana sagadaa keessa ciisanuu warri beekumsa gugurdaa sadarkaa biyyaatti jiranu mana waaqaa keessa adoo ciisanuu waldaa kiristaanaa keessatti adoo baay'atanii argamanuu isaanii kana hafuurri qulqulluu yeroo baay'ee hin tuqu hin dhagarra. Hin dhaggitu atam nami hedduun bokokee bichaa ifi tuulee mana sagadaa fooniin te'a. Inni maanta mana seeta mataa fiitti waa amanuuf mataa fiitti waa irkatuuf ayyaani qulqulluu isa bira hin jiru ayyaani qulqulluu isa dheeteera. Obboleessa ati wamaa miti ati biyyee kuntaalan naqanee dhaabatu adoo hafuurri waaqaa si keessa hin jirre teeta adoo waaqni hafuura godhee
seera uumamaa boqonnaa 2 gaditti akka dubbatu adoo hafuurri waaqaa kun si keessa hin jirre ta'e ati biyyee kuntaalaan naqanee dhaabattu malee womaayyuu miti. Akkasii if ilaali. Beekumsa keerraa bahi, foon keerraa bahi, mataa keerraa bahi, karra keerraa bahi, aangoo keerraa bahi, waaqa irkadhi, ayyaana waaqaatti figati hin baata nama jabaa ta'eeta. Gaafa sa'a ammoo ifii kellee fayyadde, dhalootallee fayyadde, biyya keessa jirtullee fayyadde kaate waaqa